airport hagana guddatu jaarra jaan kun hegereen saatii fi itti bahnisaa eessataa jechuudha kana yaddanii beektu Oromoo mo akkanuma kaatanii akka duudaadha akka nama machaa'ee misooma jirra airport hangana jaarama daandii makiina hangana baha maaltu kana taayettan what is future of Tuulamas Oromoo okay ummata Tuulamaa lafasaa gurguranii lafasaarraa balleessanii magaalaa Finfinnee jaaruun bereechuun guddisuun hiikansa maali okay hiikansa maali arro Oromiyaan maal fakkaatti asii Tuulama lafarraa buqqaasaa asii Wallagga bahaa faannoo leenjisanii naqanii faannoon fichisiisaa karaa Harargee bahaa kana isaa fi shiftoota warra Ogaadeen itti naqa karaa Boorana shiftoota warra Soomaalii kililii shanii itti naqa ummanni isin akkana safar goosisaa jirtan kun hireen isaanii maal ta'uu deema biiti tokko jeneraala qabdi generaalli tokko gaafa daangaansaa cabu meaning of general hiikan generaalummaa maali generaala Alamishee Daggifee fuulaan leegaaf tokko si arkee hiikan generaalummaa maali Biraanuu Juulaa hiikan generaalummaa maali General Guddataa hiikan generaalummaa maali isin generaalota daangaati sumo generaalota lafa Oromoo gurgurate miliyoonan baankitti ol gurratu sila generaalonni ka keessanii kun kadanga Oromoo dabarsee kannu khalafa Oromoo gurgurate maallaqa baanki gurrachaa jiru kun warra sila guyyaa adii gabbaafamee fannifamuu jechuudha maalif biyya gantan jechuudha isin maal agartan generaalummaan keessan ka itti isinii kanname lafa Oromoo gurgurtanii saamu aabaa oshan jedhettanii haadha Oromoo fa ajjeesuu dargaggoota oliyaa uyaadannoo maali saayikoloojikii shanee qabdan jettanii ajjeesuu haadha Oromtichaa tadheen gadda kaaba shaggaritti ajjeeftan ilmasiin waraanu jira isiinis diinettanii haadha Oromoo ajjeeftanii jechuudha yaa bada generaalota garaa isaanii bira hin dabarre jechuudha isin garaa keessan bira hin dabarre generaal Alamsheet lafa abbaa keetiiti miti ka gurguru jirtu obboleeyyan keerraa haftee mootummaa kan wajjin Alamsheet Daggifee lafa warra Tuulamaa kakalee gantoonni kakeetii gurguran arra taraan si geesse ati gurgurte ilmaan Oromoo lafa maleeyyii godhaa jirtaa miti Biraanuu Juulaa sani jirtanii miti General Guddataan Wallagga bahaa gabakarraa dhalate godhee miliyoonan baankii guuttate ilmaansa baankii fi waameeqa qopheessee fi ilmaan nama Wallagga baharraa kafichisiisaa jiru tokko sii miti yaa bada gantootan sabaa generaalummaan keessan garaa keessan biran dabruu jechuudha generaala gaafa daangaan saba tokkoo cabe biyyasaa cabe dhaabbate daangaa hiyyaan kabachiisa yaa generaalota isin biratti shiftaa warra isaa tokkootu vaaluu qaba biyyasan keessatti የመሬት ሌባዎች ሰኑ ጀነራል የተያትን ቃንፈቱ አረ ኡመተ ኦሮሞ ኩመ ዲባተማን ከፍተኒ ብሾፍቱራ ለፈሳ ጉርጉረተኒ ድረ ጠያራ ተከና ጃረተን በክብራተ ትጃረምቱኒ ደባምቴ ኡመተ ቱለማ ለፈራ ቡቃሱ bara dhibba shantamii ol lafarraa duguuguu malee bakki biraata xirreeta yaaraa itti dhaabanni dhabamte. You know what abbootii gadaa karrayyuu gatii isin lafa gurgurtaa keessan hanga baha shaggar haga ona faantaalleetii fi dachii dirreessan cufa keessa diriirsuu keessan dura dhaabbatan saniif rashantan akkasin dhibeeytanii gamma isin himna. Didda isin pilana keessan khalafa kharrayyu martani araba gurguru sagantaa qabdan isin dura dhaabbatan jechuudha gootan ilmaan karrayyu abbootiin gadaa kakalee mataa gaggara galchitanii rashantan san jechuudha
Oromiyaan diigamaa jirtu tun Oromiyaa gurgura jala jirtu. Sabni Oromoo akka tokko qofa dandamachuu danda'a biyya san keessatti. Yoo Oromiyaan dandamatte qofa Oromoon dandamachuu danda'a. Yoo Oromiyaaf dhaabbannee sagalee taane qofa Oromoon jiraachuu danda'a. Oromoon arra saphliina keessa jira. Saphliina gadan jenne keessa jira. Yakke arra Oromoo irra ta'u jiru kun bara aduun dukkana, bara teknooloojii fi saayinsiin hin jirre, bara ilmi namaa guyyaa meeqamnaan deemee walitti dhufu sirni isaan dura dabre akka arra Oromoon godhamte kan hin godhamne. Ummanni tuulamaa kalee gaafa lafa isaatirraa buqqee Oromiyaa keessa facee Oromoo simate. Arra Oromoon simattu hin jirtu. Hireen ummata tuulamaa tokko fooqilee Finfinnee ijaarratan tana dhaabbatanii eeguu ilmaan isaanii dildila Finfinneetiif dildila magaalaalee gurguddoo godaanaa lijoota ta'anii karaarra jiraachuu hireen isaanii tabiraa takka hin jirtu jechuudha. Haga warri lafa namaa gurguratee lafa ummata gurgurate ummata yeesse Oromiyaa dabarse Arabaa kannaa jiru kun biyya san keessa adaban godhannetti yookaan mootummaan san jijjiiram Oromoon nagaan harkatu. Ilmaan Oromoo bulcha ilmaan maaltu bulcha ja warri doolaara warri qarshii 5,000 fi 6,000 keessa kaayan kun jechuudha. Warri qarshii 9,000 keessa kaayan which is $50 US. Qarshii 50 isin kannani dhugaa Oromoo isin dhoysisanii jechuudha. Isin dhorkan. Joollee kalee gaafa isin Pilana magala Bushoftu jaruudha airporti mormi isinirra kaafte taanni ajjeeftan taan horii kannitaniif taan ammoo beekumsa dandeessaa kitaaba barreessiin gurgurataa maal jettan ilmaan Oromoo kanatti rattabachuu jirtanii jechuudha. Yaa bada durriyoota. Warra Oromoo lafa sii gadhiisse shiftoota Ogaadeen lafa Oromoo dhaalchisu jiru jechuudha isin. Warra Oromoo ta lafa sii gadhiisise shiftoota isaa lafa sii dhaalchisu jiru jechuudha isin. Arra addunyaa irratti hektaara 100 lafa dabartuuf ilmi namaa wal ajjeesaa jira. Garuu isin lafa Oromoo guutuu fuutanii gurgurachaa jirtanii jechuudha. Opidiyoon uumuma siitirraa hanna lafa hoggaa wayyaaneen gurgurtu dhaabbattee Oromoo irraa eeydi. Gaafa wayyaaneen qabeenya uummata Oromoo hattu qeeroo Oromoo ajjeefti kaandi san irratti hin baramneef. Gaafa wayyaaneen qabeenya Oromiyaa Tigraay guurtu ilmaan Oromoo mana hidhaati gayyaafti ajjeefti Opidiyoon wahuma barte goote. Garuu kana ajaa'ibsiisu tokko jira. Warrootan garii hayyuu keenya hayyuu maal Oromoon kana booda hayyuuf keessa barbaaduu qaba. Hayyoonni hin jiran. Hayyuu keenya maraataatu hayyuu maraataa waliin maree kiisha kaayyate hayyuu addunyaan beektu jettan isin ummata gawwaadhaa jechuudha. Hayyuun ka halaala waa arku. Hayyuun ka ija qaroo qabu. Hayyuun ka fageessee yaadu malee hayyuun ka diina jala dhaqee jilbiifatu miti. Akkanuma wali himaa deemnaa jechuudha. Wanni biraa takka hin jirtu ta'u waldooysan. Balummaan Oromoo buute. Balummaan Oromoon amatuma dhufaa dabraa numa boochu furmaata tokko kamitti hin jirre seetan. Tokko hayyoota Oromootiitu bitamoodha. Warra Oromoof waa goone jedhuutu bitamoodha. Fedhii dhuunfaa isaanii malee fedhii sabaa hin laalan. Saba kana dabarsanii kan nuufis waa takka if boodan deebi'an sabni kun if keessa deebi'ee maaliin godhaa jeelaalu isarra jira jechuudha. Amma ni agarra. Joollee tarree galte joollee qaalii kadhee dhugatti saba isaaniitii jedhanii lubbuu kannan. Bilisummaa uummata isaaniitii jedhanii daggala galanii dhagaa boraafatan. Midhaan gaaraa nyaatan jechuudha. Arra hoggaa tarree gal dhaabbatanii galan. Maaliif galan jee namni yaale jira? Waslaatonni kana kaampaanii naggadaa godhatte moo gabbaateeti lakki waraana keenyaa miti jaan gaafa itti naggadattanii baankii keessaa biyyaa fi ala guuttatta waraana keessaniin turre arra keessanii miti tanuma shiwaanni na yaadachiise tanuma
namichi gaafa warri Tigraay wali qaban yeruuca maaraatoonii na ujeessa tanaaf waraanni galu jiru kun ijoollee kalee beeynu waraana bilisummaa Oromooti kagalchaa jirus ni beeyna okay qabsoo galmaan ga'uu hin dandeenyu aangoo qabanneetuma maqaa kanaan teenyee yaamamna waraanni kun diigamuu qaba kaje isinii miti gorsaa fi advisor warri ifiin jettan isinii miti amma gaawwan takka dubbatan gabbahanii gantoota hattoota namaan ja'an hattuun dhiiga Oromoo gurgurattu hattuun lubbuu qaalii dargaggoota Oromoo kalee bilisummaa je'e manaa bahee dallaaltu gurgurattu ittiin maatii isaanii keessaa fi alaan jiraachisan ittiin ijoollee qabsoo manaa baate qabeenya ummanni arjoomuuf lakki hin jiru deemaa ummata hataa jechaa baatan waslaattoota hattoota የማትጸዱ ዱርዮች ኡመኒ ኦሮሞዳ ኢፍከሰ ደብኤ ማሊ ጅረጀ ይፍላሉ ቀብ ሉቡን ኦሮሞ ቶኮ ዶጎጎራን ለበውን ረንጅራቱ ሞቱማ ሽፍታ አብይ አህመድ ሉቡ ኦሮሞ አጀሰት ይትነገደ ደለጋ ጆለን ወራ አራጌ ሉቡ ወራነ ቢሊሱማ ኦሮሞቲን ነገደ ደለይዲ የቹላ ilman sani mo namu ala kana jira shani shantaman jollen ummata baate akkan sossone hori ummanni isani basan irra qabdaniti jolle nyaata dhugaati orkitani jollen akka harka kannitu fi akka facaafamtu godaa jirtan kun ammoo sagantaa keessani visionin qabdan missionin qabdan wan visionii fi missionin qabneef qabsoota nakana dhibne galmaan ga'uu dandeenyu waraanni kun diigamuu qaba gargaarsi godhamuu fi hin qabu hajeesin nam sadeniif beeytanii jechuudha khalee gaafa keessaa fi alaa angoo kontrool godhuu qabna zooniilee cufa kontrool gooneef jala galchuu qabneettan balaa dhufaa dhiisaa isin hin jenne zoonii lamarratti ijjeeffatanii diidan jechuudha amma hoggaa ijoolleen kale goota meeqa biraa wareegaman arra akkana galan harka kannan namni Oromoo ka garaan hin gubanne ni jira namni Oromoo kan gaddine ni jira qabsoo dadhabanii galanii lakki qabsoo dadhabanii hin galle qabsoo jibbanii galanii lakki jibbanii hin galle nama mataa walitti isaan qabee isaaniin deemu dhaban hoggana akka dhala Oromootti isaan laalu dhaban hoggana yoo isaan jidduu rakkoon dhuftu wajji gattaa'e furmaata itti kannu dhaban hoggana isaan keessa gattaa'e ilmaan ayyoo ilmaan abbo kaayoo takkaaf baane ja'uu dhaban walirra jaartanii ijoollee waliin ilmineet godhaa baatan hattoota keessaafu amaartitti moora qabsoo keessa jirtu tun vaayirasii dhiqamee hin baane infekshiniidha vaayirasii dhukkubni qilleensi fiduudha qilleensaa dabarsa infekshina garuu dawaa barbaada dawaan san arkamtee fi mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo bifa fedhe wallaanamtee qabsoon ummata karaarra deebi'uu qabdi malee Gojjamoota ilmaan warra arraagee kakalee goota meeqa ol nyaachise arrallee mooraa qabsoo facaasaa jiru arrallee qabsoota na facaasanii abbii wajji lafa jala negoosheet godhuu ta'an kun abadan hin galmooftuuf jechuudha. waan feetan jaa waan feetan nan jaa an namni na jiraachisu hin jiru rabbii xiyyaan na jiraachisa namni waan akutu hin jiru nama dalagatee jiraatu an dalagate 5 days a week okay dalagate jireenya xiyya alhamdulillah rabbil alamin jee nama jiraatu an nama if abdatu mare nama reef kay jiraatu miti wanni takka onni nagotan hin jiru garuu dhugaan Oromoo akuma shiftoonni mootummaa ifiin je'u kun Oromoo irratti taphachaa jiran itti dubbannu kanatti isinis warra mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo irratti taphachaa jiru itti dubbannaa jechuudha. Akuma mootummaan qabeenya Oromoo lafa Oromoo gurguree hatee jeneraalonni Oromoo warri garaan baaldii ga'u kun
maallaqa ummataa ol guurratanii ummatatti fixu jiran isinis maallaqa qabsoo dhaabu firoottan keessaniif aalii keessaniif kannitanii ilmaan keessaniif kaayaa jirtan anaatu isinii himaa jechuudha. Waslaattiin takka gaaf tokko maallaqa qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoo akkana godhaa bahee san godhaa bahee fooqii meeqan jaarrate jechaa baate arra hattuu guddoo kaartoona jimaatiin bitamtu taatee jirta jechuudha. Qoshaasha. Lubbuun ilmaan Oromoo dhiigni ilmaan Oromoo akkana gannaqamu kun yoo baanzila ta'ee nun gubne nuti namaa miti. Cubbuu cinaa dhaabbatanii harka dha'u cubbuu cinaa dhaabbatanii waan kaleessa gaafa rakkoo jireenne warra waraana diigu warra maal taa'u jan doktorri maraataan dawaan mataa irraa dhume cufti gabbeenu arrabsaa ture jechuudha. Arramaa gabbaatanii waccarree kalee isinii himaa turre. What happened arra? Maal warra maaliif faayidaa dhuunfaatii irraa tuqame jechaan turre miidiyaa meeqarratti maqaa kiyya kaaftanii arra maaltu gabbaasee isin waccisiisare? Gaafa dhugaa cabe haqa Oromoo cabe dhugaa saba kanaan jallate jennu maal laalina gaafas wallaaltaniiti Profeesaraa fi doktoraan hadharaaf harka dhawaa turtan hayyuuji eessa turtan gaafas hattuun arraa miti kahanna jalqabe mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti gaafa doolaara 10,000 hatee Egypt irraa Liibiyaa markabaan seene biyya Eurooppaa seene irraa hanna jalqabe arran jalqabne. Arrammoo officially qabalee wal jaartee maallaqa ummanni qabsoodhaaf baase keessa ala maatii isaaniitiin gargaaraa jiranii jechuudha. Maal gootan baharra dhiyootana? Maal dalaydan? Way dubbanneere? Way dubbanne numa usnee jechuudha. Maaliif waan fi gariin dhoyfatanii jenne usnee jechuudha. Kanaaf kana jechisiisu waraanni gale kun Keenyaa miti jedha. Kami keessan kam turere? Kakibaa gale Keenyaa miti ettan akkatti galchitan odoo beeynu. Kajiddu galaa gale Keenyaa miti ettan akkatti galchitan odoo beeynu. Kadhiharraa gale kamiree keessan keessin hoogganaa jirtan kun kami? Samii keessa jira invisibiliidha hin argamu laalamu. Tanaaf joolleen tun qabsoo dadhabdee odoon ta'in isiniitu galchaa jira. Shira isin keessa daleeddanii galchaa jira. Cubbuu isin joollee wal jidduu daleessiftanii galchaa jira. Malee takka waraanni bilisummaa Oromoo seenaa isaa keessatti qabsoo hifatee hin beeku. Yoo hoogganni isaa qabsoo hifate malee waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo hifatee hin beeku jechuudha. Gaafa cubbuudhaan qabaleedhaan ajajaa maali hoggana maali ettanii nama torba joollee qabalee tarreessiftanii keessan beeyna akka isin cubbuu jirtan yakka akka isin dalagu jirtan tokkoon keessan gabbee miti naan jedhe. Gaafa akka leencaa bookkistaniiti akka adurree mi'uu jechuu jalqabdan amma lubbuu Oromoo taphattan. Ganna jahan shanan kana kamaqaa waraana bilisummaa Oromootiin Wallagga guutuu keessa manni oneen cufaminni jira. Isin bar warra faannoo rasaasa dha'uu didee milishiyaa Oromoo fixaa bahe. Faannootti warra rasaasa dha'uu didee milishiyaa Oromootiif hiyyeessa Oromoo dha'ee barisin. Anaani gootanaan jettaati. Maaliif gorsaa keetiitu faannoodha jechuudha. Ummata Oromooti wajji walii galuu dadhabdee deemte faannoodha wajji walii galte. Siitu faannoodha jechuudha. Yoo heddumaateen tolu asumattiin dhaaba. Jeneraalonni Oromoodha warri baankii maallaqa guuttatanii lafa Oromoo dabarsitanii kannaa jirtan. Jeneraalonni Oromoodha. Warri lafa Oromoo milyoonaan Arabaa fi Faranjii gurgurachuudhaaf laayina seentan maallaqa kana gurradhaa baankii guutaa garuu hin nyaattan. You have no time to eat it. Yeroo nyaattan hin qabdanii jechuudha. Maaliif dhiiga ummata kanaatiitu funyaan keessaniin isin keessaa gaddidiisuu ta'a jechuudha. Illaan ilmi warra ishee teefaan halee wanni TPLF wajji walloleef lafa gurgurattee baankii galfattu si dhorkatan jechu tanaaf wallolte malee dhugaa Oromooti irra dhaabbattee miti jechuudha. Geetaachoo Guddataa, Birhaanuu Juulaa,
على مشيت دقيفة يكي إسن أورومو رد ليدن شبون إسن أورومو رد ليدن جراخي سنقوتا تشوف جتني يا بدا شوما يا بدا بختوتا إسن أولاغان جنرالوما توكو خاقوتا نجو مال سيد نامي شوما مراتاتو إسن الدمباوف جنرال إسن نجي. You have no qualification to be a general. General gafa dangan sa chabu usu. General gafa lammin isa la farrabuk atu usu. General lammi sa oru fi jirenya sa bellese dirret ayara araba fi rajaru. Kon laf araba khan isinama general to oromo ifinjettani. Nagiatura.